Biiroon daldalaa fi misooma gabaa magaalaa Finfinnee ayyaana sooma hiikaa sababeeffachuun yuuniyinii lumee adaamaa fi maqii baatu irraa loon foonii fi kuduraa fi muduraa bitaa jira. Walitti hidhaminsi gabaa uumame kunis abbaan oomisha dhamaatii isaa giddu galtummaa malee akka argatuuf qooda qabaa jedhame. Bal'inni oduu kana akka ta'utti isiniif dhiyaata. Ayyaana sooma hiikaa sababeeffachuun biiroon daldalaa fi misooma gabaa magaalaa Finfinnee waldaalee fi yuuniyinoota magaalaa Finfinnee fi kan naannoo Oromiyaa waliin walitti hidhaminsa gabaa uumuun hojjechaa jira. Kaayyoon walitti hidhaminsa gabaa kun daldaltoota seeran alaa dhamaatii malee qaxxaamuraan duroomuuf carraaqan gabaa keessaa baasuun oomishtootaa fi fayyadamtootaaf gabaa mijataa diriirsuuf kan jedhan hoogganaa biiroo daldalaa fi misooma gabaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee obbo Masfiin Asaffaati. Kanaan dura qotee bulaawwan keenya baadiyyaatti argamu. Loonsaa hoolaasaa ra'ee akka jirutti sooree furdiseetoo yeroo dheeraatti fixe gadumaa horiisaa gara magaalaa geessee gara magaalaa yoo geessu daldaltuuf addaalawwan adda addaa gidduu galuudhaan qabeenyasaa gatii haalli itti galaatoo ture kan jiru ta'uusaati. Warri bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessas jiraatan warri bitaniitoo ayyaana kana oolanis gatii guddaatti warri faddaalotaa sun deebiseetu kan itti gurguru ta'uusaatiif kanaan daldalli haqa qabeessa ta'e kan hin turre ta'uusaatiin kun rakkoo gama lamaatiin mootoo laaluu dandeenya. Kanaaf maal godhuu wayyaa gabaa kana karaa haqa qabeessa ta'ee fi akkasumas immoo uummata fayyadamaa taasisuun. Walitti hidhaminsa gabaa kanaanis yuuniyiniin lumee adaamaa midhaan nyaataa fi loowwan 200 yuuniyinii horsiisee bultoota gadaa fi odaa roobaa godina Booranaatti argaman irraa ji'oota 3 darban bitee furdisa yuuniyinootaa fi waldaalee magaalaa Finfinneetti gatii madaalawaan kan gurgurate ta'uu dura ta'an boordii yuuniyinii qonnaan bultoota lumee adaamaa obbo Asaffaa Lammaa himaniiru. 14,700 tokkicha kan gurgurre. Amma kana hoogoo nuka horii sana ilaaltanii jirtu tokkichi isaa 20,000. 20,000 gadi kan baasuu miti. Haa ta'uuti garuu nuti amma maalin akkuma duratti siin jee horii tokkorraa bu'aa 2,000, 3,000, 4,000 sassaabuu oduun ta'in tajaajila uummataa waan ta'eef gabaa barsiisuuf waan ta'eef walitti dhumsa waan ta'eef kaayyoon keenya kaayyoo kana galmaan ka'uun keenya baay'ee kan itti gammanne ta'uu isaatiif marsaa marsaadhaan immoo rakkina kana hiikaa deemna. Kana malees yuuniyinoonni fi waldaaleen magaalaa Finfinnee yuuniyinii oomishtoota kuduraa fi muduraa maqii baatu irraas kuduraalee fi muduraalee bituun gabaa Finfinneef dhiyeessaa jiraachuu kan himan itti gaafatamaa ejensii waldaa hojii gamtaa magaalaa Finfinnee obbo Gizaachuu Aliiti. በተመጣጣኝ ዋጋ ለአዲስ አበባ ከተማ ነዋሪ እንዲያቀርቡ አያነ ሶሜካ ከነጥሞ ገቲ መዳለዋን ድራቱ ተማጋላ ፍንፍኔፍ ኩድራፊ ሙድራሌ የሱፊ ወልት ደሚሰ ገባ ከን ካናንድራ ቀምኑ ጫልማን ጭምሱፊ ወድቻ ጅራ gara fuulduraattis yuuniyinoota naannoo Oromiyaa fi waldaalee hanqina gabaa qaban waliin ciminaan kan hojjetan ta'uu obbo Masfiin himaniiru. Harargee lixaa carcarroodhaa bultuun jira. Aannanin dhiyeessaa baay'ee guddaadha. Warreen isaa waldaan kun muuxannoo guddaa kan qabu isaa walitti hidhamuudha barbaada. Biiroon daldalaa fi misooma gabaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee yuuniyinoota 41 ta'an waliin walitti hidhaminsa gabaa uumee hojjechaa jiras jedhame.